Jaarsaa jaartii biyya alaa dhaqan. Biyyatti bargaalaal raaziyaa ajaa'ibaati isiinis. Innillee raaziyaa ajaa'ibaati. Muuma gariin beeytaa Afrikatti ni tuma. Kunis dhamaa uumaan beeku beeytaa. Haqa siin eeguu maaliin jedhu ulee fi arrabni maal. Ameerikaa gizee dhaqe isiirraa kafala. Biyyatti miilarraa dhiiti, galgala miilarraa dhiitee maal jettee shukkuumtee jaarsa. Gamalee waa inni jee malee hin gootu. Gizee biyya alaa deeytee, "This is America," umeetti. "This is Canada." Abbaa. Oo, Afrika jirta seete. Dhaabe, afaan kee oli qabe. Eessaa dubbatee inni? لتتبعن سنن من كان قبلكم. Warra gartee deddeemuu jiran maas warra gartee dhufe jaarsi kee kun akkam si galee mirga kee wanni godha. Akaawuntii ati illee maarree qabda. Jaarsi kee kun mirga kee ni eega. Maarree ni eega. Catalystii warra nama walitti jiru. Uummata oowwa qabu. Si galee warra akkasii jira. Warra kophaa jiran maas warra gartee jaarsi gizee hiikee beera musiibaa. Beera musiibaa warra hiikame dubartii gartee jaarsa qabduutti dhaqanii, way ati taa'ituma akka gartee wanni itti taa'ii falafaliif isaaf akka gartee lukkuutti. Ati kala akka caacuutiitti ilmuma isaa falafal taate jettiin. Bikki jirtuu mara Ameerikaa warra keessan maal gargaara? شوف شوف، بالله عليكم، laala laala warra musiibaa. Laala الذين يخب laala warra jaarsaa jaartii jidduu seenu haadha musiibaa. Maal jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه? ليس منا jee bar. Nurraayii miti namni jaartii gartee jaarsarratti gartee garagalchu. Maal taateeti? Warri keessan ayyoon teemee waa qabdi. Warri keessan mana jaarrate kiraa keessa jiranii. Hay, kiraa keessa jiranii duuba akkamime? Yoo kiraa jiraatan maal? Maal yoo kiraa jiraatan? Achii waliin dhawan duuba. Ani ilmoo ta'e qabadhu. Dubbiin akkuma gartee Abi Muslim al-Khawlaani. Har'a silaa'u topica keessaa bahee akkumaan baheettiin baha, dhageeffadhu ijoolloti. Dhageeffadhu ijoolloti. Abi Muslim al-Khawlaani jedhaniiti aalima guddaa. عالم كبير, jaartii ajaa'ibaa qaba. Jaartii akkaan jaalatu. Ni gartee amrii isaa gootii. Wal jaalatanii mirga sii ni eegaa isiinoo ni eeydii ta ajaa'ibaati. Sigalee Abi Muslim al-Khawlaani jedhaniin yoo si abaarees aalima ajaa'ibaati, yoo si abaarees ogguma san Rabbi kannaaf ajaa'iba. Si abaarraan ogguma san Rabbi سبحانه وتعالى godheef. Kana gaafa kaan jaartii isaa barra wal jaalatan. Bar dubbii warra jaarsa jaartii gidduu seenu kanaan dha'uu deemaa beekadhu. Warra kanaan gartee gurra as kennaa qajeelatti guurii gurraa baasi. Warra gartee way ati maal taate? Ati isumaaf ilmoo dhaluudhaaf teessee? Tanaaf sadii, afur, shan, ja'a dhaluutti hin dhiisan. Itti hin dhiisan. Warra deddeemuu jira. Maabara deddeemuu jira. Maal ati dhamaatu? Warri keessanuu miskiinummaa jira. Warri keessan siitu gartee tujjaaromsaa sii wanni godha. Dhuga yoo rakkatan ni gargaarta. Immoo warra keessan jettee isaanuu isiinuu heerumte jaarsaa hojjaa jiraattu gad dhaabbadha irraa. Kana duuba gaabii Muslim al-Khawlaaniin hulaarra gizee abaada dhufe, hulaa gizee dadda'u الله أكبر ja. Hulaarraa jechuun gibbii mana qabaa, gibbiin gartee ijaaramtee jirti, hulaa dadda'u, hulaa gibbii dadda'eeti الله أكبر ja. Isiillee mana keessaa الله أكبر deebistiif. Akka malee jaalatti, akka malee jaalata. شوف, jaalala gartee uummanni ፍቅር እስከ መቃብር jinnii balaa qalaa jaansanii miti beekan. Kijibaan warri gartee ፍቅር እስከ መቃብር jiru san ni kijiban. Ni kijiban. Warri nama warri wal jaalatu numaa hafe beek. Jaalala akka gartee Aayishaa fi Rasuulaa صلوات ربي وسلامه عليه. Khadijaa fi Rasuulaa صلوات ربي وسلامه عليه. Jaalala toophii. لا يوجد في العالم jaarsi akka gartee Rasuulaa صلوات ربي وسلامه عليه hin jiru في العالم. Ka takkaa gartee nuun arrabsine, takkaa dubartii isaa harkaan akkana godheen beeyne jette Aayishaa أم المؤمنين رضي الله عنها. Sigalee? Abi Muslim al-Khawlaaniin achirraa barate. عالم كبير، تابعي جليل. Hulaa dhadhawa duuba gartee hulaa gartee gibbiidha. الله أكبر ja, isiillee mana keessa الله أكبر jetti, itti gabbaati. Irraa banti, gibbii keessa الله أكبر ja, الله أكبر jalaa deebisti, ol seena. Gizeenni ol seene irraa huccuu irraa gartee wanni lafa keeysee shaal irraa keeysee maal jettee sigalee waa cufa qopheessitee fi nyaata qopheessitee maal jettee huccuusaa isii miica isii waa cufa godha. Jaartii nagayaati. Gaafa kaan gaanii jiraami warri baraarii. Baraariin jaarsaa fi jaartii waliin dhoytu. Akkama biyya Ameerikaa, Kanaadaa, Awurooppaa, Awustiraaliyaa murnaa ajaa'ibaa jira bara. Murnaa addaa. Murna jaartii namaa tana gartee rahima jaanii bira dhufanii jaartii namaa gartee waliin fixan. Jaarsaa fi jaartii waliin fixan. Rahima wii. Rahimaa mee rahimummaa ta'e akkam nagayaa fayyaadhumatti hangasuma. Rahima jettee miciyyoo wanni ati waan biraatti guuttu maali buufaa buufaan ati itti guuttu. Jaarsa siiti nagayaa wajjin haa jiraattu adaba godhi. Ittaqillaa, Rabbi sodaadhu. Rabbi sodaadhu faa ta'e. Kana duuba gaa takka dhufte duuba jaartii Abii Muslim Alkhawlaaniin kuteen manan jiru guyyaa dhufte bira dhufte. Intalti jechuun bira dhufteeti. Hay, maali jirta, akkam nagayaa fayyaa, jaarsi kee kun aalimaa, nama jabaadha. Maawiyya irraa gartee wanni fuudhuu danda'a, gabra gartee si haa fuudhu, dalayduu si haa fidu. Ati kophaatee huccuu isaa miiccita. Nyaataa sumaa godha. Maa kanaa sumaa xaraga. Lala lala lala, dalagaa. Dhaggeeffadhu jalatti. Hay, huccuu isaatii sumaa miica. Nyaata isaatii sumaa godha. Mana kanaa sumaa xaraga. Ati muddii si kutte, ati gabraa muddii kutte, ati muddii kutamte dalaytuu si haa fidu. Taphee. Dalaytuu fidi jiin. Yoo si jaalate maali wanni kanatti ati muddii si kutuuf? Akkasi. Si galee? Yoo si jaalate wanni kana muddii si kutuuf maali? Jaartii. Jaartiin jaarsa kaddamuu waajib. Walaysa bisunnah bal waajib, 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 waajib. Akkamiin waajiba jettee hadiisuma tokko sirra qaraa yoo feete. Si galee? Hadiisa riwaayaa Xabraanii ka Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi intalootti dhuftee, Rasuulatti dhuftee haajaadhaaf, salawaatu Rabbi islaamu alayhi haajaa isii baasee, yaa obbolii waahiitti godhame, jaarsa ni qabdaa? Eeniin qaba yaa Rasuulallah. Akkamiree khidmaan isaa jee gaafate. Akkami gartee yaa Rasuulallah, waan dandeenyusuma goonaa, kan dandeenyellee ittuma dhiifna hin dandeenyu jetteen. Maal jeen Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi? Innamaa huwa jannatuki wa naaruki jeen. Taphee. Innamaa huwa jannatuki wa naaruki. Faatee teessee gartee shiishaa kurkur godhaa jaarsaan ciqa isaa fudhadhu, si agarti. Si agaraachii fudhadhu. Shiishaa harkisaa jimaa qama'aa. Si galee achii si harkalaa kuno firija keessaa fudhadhu. Ilmaan biyya faranjiitillee ilmaan haati isaanii firijaa beeka. Firijuma keessaa waa fudhatanii. Nyaata guyyaa meeqaa, torbaan meeqaa achuma keessa ta'a. Achuma keessaa fuudhee uwwisee nyaata. Si galee? Hada musiiba. Maal jeen duba Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi jeen laal. Innamaa huwa jannatuki wa naaruki. Maaltu hafe kana achi? Riwaa Xabraaniiti, Albaanii sahih godhe. Hadiis sahihaati. Innamaa huwa jannatuki wa naaruki. Bar jaarsi kee kun jannata keeti, ibidda keetillee. Hayyaa. Akkami jannata, akkamitti ibidda? Si galee? Akkami jannata, akkamitti ibidda? Isaaf qaceeltuu jannata. Isa jallattuu ibidda. Wadaalaa shakka fi daalika. Gaafa gartee hin heerumin, gaafa hin heerumin jannata eeysaan seenti? Miila abbaa jalaan seenti. Jannanni miila abbaa jala jira. Shakkii takka hin godhin, hadiisa. Odoon heerumin jannanni miila abbaa jala jira. Fudhadhu tana. Eegee heerumte immoo jannanni miila jaarsaa jala jira. Jannanni miila jaarsaa jala jira gizee jannummaas jaartiin guutuma wanni inni fedhu gooti, waan inni fedhu gooti laa mutlaqaa mi gallakkifamaa miti. Si galee? Laa xaa'ata limakhluuqin fi maasiyati ilkhaaliq. Jaarsa baditti isii ajaju, jaarsa qullaa deemi siin jedhu, jaarsa haraamitti isii ajaju, amrii jaarsaa ni godhanii bar maarree ja'an haraamitti ajajaa didi kana faatee siin jee samidhawi kana kagartee haraam dalagi siin jedhu. Si galee? Kana samidhawi hin jiru wanni kasiiti. Jaarsa kee kan naamusa qabu, haqa kee eegu, si galee, ka ibaadaa isaa qabu akkasi. Muxalxal moo ganda keessa fiigu ka ibaadaa hin qabne maali kun gallakkifama ifiifuyi. Si galee? Kuni gallakkifama, akkuma inni gallakkifametti gallakkisi adillee. Si galee? Kana kan salaanne kana ka ganda keessa gartee baaka baakuuk godhatee.